Duraan takka namni saatan akkana wallaqachuu jee jimaan dorgeeffata, amma immoo dubbiin baddee namni. Jaalal biraa hajaan akkanaa kun innaa margee jennaan namni fuudhee yaadata. Boqqolloon maarree teessanii duraan isaa kana namni wal fuudha biraa barii jeniiti. Gammachuu takka jire. Bacaqii gannaarraa gara ifa birraatti jennii faa wanni jaanti jira. Garuu ifa birraa wanti jedhamu jiru, amma roobni nutti jira, bacaqiin nutti jirti. Namni hamilee dhabee akka takkatti. Hajaanis margee egaa duraan namni waan kana faa innaa argu ni fuudha ture. Amma warri hin arginis kunoo daraaree jira. Dhuftanii laaltanii daawwattanii akkuma nuti daawwachaa jirru kanatti. Namni bara amma ka fuudhee hiiku jira, maaliif fuuna jaa, amma ka fuudhee hiiku jira. Jalloo ni hiika, jalloo hiikanii ta biraa fuudhan amma. Jalla diriirtuma amma hiiku jira nama. Kunoo oduma deemnu gaa, kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, gara magaalaa Calanqootti ichi ba'aa jirra. Akkuma.